Ashama kabajamtoota daawwattoota keenyaa kuni New Generation Media dha. Sagantaa New Generation Media keenya guyyaa har'aa qabannee dhiyaannee irraa sagantaa keenya guyyaa har'aa keessatti mata duree lama kan ilaallu ta'a. Mata dureen inni jalqabaa ilaallu waa'ee diigamuu masjiida magaalaa Shaggar keessatti taasifamee fi akkasumallee immoo yaada dura taa'an muslimtoota Itoophiyaa Sheikh Haji Ibrahim kaasan kan ilaallu ta'a. Kanaaf hanga xumura sagantaa keenyatti waliin turan affeerraa kenna. Marii keenya guyyaa har'aa ammoo yoo obboleessa keenya Junior Kadir waliin kan taasifnu ta'ana. Obboleessa keenya baga dhufte Junior. Tole baga nagaan nu eedani. Ulfaadha galatooma. Akkami adda babbanne dhiyoo kan. Lafti waya siyaasi abboo guyyatti nu kenne barri baran nu kenne rajaarraa deemna. Mee akkami teessan tuni harka tokko siyaasaan, harka tokko amantiin, harka tokko daldalaan, harka tokko sanyiin kanumaan wal waxalaa oolti. Mee akkami haalli jiru? Si warri miidiyaarra ooltan kun waan baay'ee quba qabdani. Omaa iddoo miidiyaarra illee oollu haa ta'u garuu waan silaa biitti ofii keessa jirtu odeeffatuun hin hafu. Inuma odeeffanna, inuma agarralleedha. Guututti hedduu quban qabaannillee odeeffannomaa jirurraa kaanee waa'ee masjiida magaalaa Shaggar keessatti diigame kana bu'uura godhannee haasaa yookiin marii keenya geggeessina. Mee waan kana akkamitti ilaalte haala diigamiinsa masjiida magaalaa Shaggar keessatti jedhu kana? Magaalaa Shaggar tun kaadhiyoo hundeeffamtelleedha. Waan kana mee akkamitti ilaalte haalli diigamiinsa seera kabachiisu wal qabatee taasifame kuni maaltu sitti mul'ate mee? Galatooma gaafii jajjabdu. Silaatuni nama jajjaba barbaaddi. Haa ta'u yaala. Sirna dhufaa darbaa keessatti biyyi tun erga hundeeffamte kaatee seenaa isii keessatti ummata Oromoo akkuma nyaattu keessatti immoo ummata musliimaa kan haaqimii humna qabduun inuma waxalti. Mee sirna biyya addunyaa lafa kanarra jiru kamittuyyuu biyyi takka hin bareeddii hin ijaaramtiin misoomti ka jedhamu ummatuma irra jiru san waliin malee ummata irra lafa san irra jiru akka chaafutitti haraniitti ka biraa irratti qubsiisuuf irraa diiguun seenaa keessa hin jirtu. Kuni amma sirni masgiida diiguun biyya misoomsu hin jiru bilaasha xaaran. Maali jennaani akka ani biyya san mee akkami Shaggar magaalaa tiyya jedha egaa amantii kiyya diidi. Odoo ani argu osoo an dhaabbadhee ilaalu kitaabni ciccitee dhagaa jala garagalu doozarii fidanii yoo akkasi garagalchan san waan sirni biraa wayii jechuun. Sirni biraa biyya san dhuunfatee sirna biraa haaromsuuf deemu fakkaata. Waan koloneeffame fakkaata. Amma biyyi yoo irra dhaabbattu waan mootummaa qabuun fakkaata. Doozariin irra dhaabbatee guyyaa yoo akkasitti masgiida badheetti firfirsu sani ani beeku uummanni akkamii ka obseetiin inni dhaabbateetiin ilaalu. Namoonni tokko warri obsa dhabanii fiiganii masgiidni kun diigamurraa manni kiyya haa diigamuu mana kiyya diigaa jedhee ka of kennee irratti garafamaa ture akka argite sanitti qaamni isaa foon ta'ee ka mul'atu jira. Sila kana ta'eefi biyyi suni yoo biyya taatee akkuma jedhan Shaggar suura nu agarsiisan sanitti itti fuftee biyya ta'uu qabdi. Biyya teessani kan jedhanu
mootummaan kun dhaabbatee of laaluu qaba. Waan isa waxalu waziiza wayii qabsiisaa jira mootummaan kun. Ni yaadatte yoo ta'e sagaleen kennaa dhagahamuu jedhee TPLFin ka biyyatti dabale uummata musliimaati. Ka'umsi achii ka'e. Qabsoon karaa nagayaa bu'aan kan buusuu jalqabe. Qabsoon warra amantaa musliimaa kana sagaleen kennaa dhagahamuu ta'eessa. Uummanni musliimaa magaalaa Faalee masgiidni koo ka diigamuuf moo uummata musliimaatu magaalaa Faalee. Mee asirratti jechuun seera kabachiisaa jechuudhaan cinatti masgiidni kun seera qabeessaa miti waan jedhu wayiiti jechuun seerummaa hin guuttanne sababa kanaaf diinaa waan jedhu wayiiti. Mee waa'ee seerummaa isaatirraa jechuun diigamuu qofa osoo hin taane waa'ee seerummaa isaa irraa xiqqoo yoo tuute fakkeenyaaf masjiidni kun yoo gad xiqqaate dhaabbata hawaasa muslimaati. Hawaasa muslimaatu itti fayyadama. Masjiidni mana luukii qorqoorroo luukii 10 yookiin 20 halkan tokko nama 3-4 ijaaramee bulu tokko miti. Dhugaafeeti jiru jechuudha. Yoo gad xiqqaate qorqoorroo luukii 50 fi 60 ol kan guyyoota hedduu halkan hedduu ijaaramee namoota hedduun bakki silaa irraa azaan itti bahu kunillee waliin itti ijaaramuu jechuudha. Jechuun waan isaan ijaaramuu danda'u tokko miti jechuudha. Mootummaan har'a seera kabachiisa jedhu kun gaafa kun hundi ta'u gaafa masjiidni luukiin isaa yoo gad xiqqaate 50-60 ta'u kun kan himmooyyuu waan dheeraa silaa azaana irraa sagalee guddiftuun irratti fannifamu kun hundi halaalaa mul'atu kun hanga ijaaramu eessa turee har'a seera kabachiisa jedhama. Mee waan kana akkamitti ilaalte? Dhuguma seera kabachiisuudha yoom ture seeruma kabachiisuun kun? Thank you. Bu'uurummaan isaatu yaaddoo qaba ture. Uummanni musliimaa biyya saniif yaaddoodha. Ni yaadatta yoo ta'e waggaa 1-2 dura uummata musliimaa akka gaaddarreetitti masgiida immoo akka waanshaa daggala gaaddarreetitti ilaalaa ture manni kun. Gorsa ministeeraa kan ture Daani'eel waajjira muummee ministeeraa keessa taa'ee islaamni biyya weerare masgiidni lafa fudhate Itiyoophiyaan dhabamte gaafa inni jedhu gurri kennamarri dhagahaa ture. Hin yaadatta. Gaaf san callisuun kennaa har'a kun gatii nu kafalchiisaa jira. Gara gaafii keetti yoo deebi'u seerummaa ijaarsi seeraan alaa diigamuu qaba. Ijaarsa seeraan alaati ka jedhamu masgiidni 19 aga ammaa diigameera. Masgiidni 19 halkanuma tokko ijaaramee bulee gaafa duraa seerri kun eessa jira? Warra seeraan ala ijaaresan qabee seeraaf dhiyeessuun qabu ture. Har'a egaa qabeenyi biyyaa itti bahe. Qabeenya biyyaa amma mootummaan kun odoo kaasaa kafalaa jiraatullee ta'ee qabeenya biyyaa qisaasisaa jira. Uummanni masgiida amma 19 haaraa ijaaru san dhiisee amma masgiida 19 kana bakka buusuuf deema jechuudha. Laalaga duubatti harkisa. Isteeppii meeqa duubatti as harkisa. Wanni isaan barbaadan ijoon ilaala jiru. Masgiidni magaalaa qabatee jira. Bakka magaalaa sunni biyya tanaaf bu'aa buusa yoo jedhamu gattaanii mari'atanii uummata amansiisanii masgiida bakka isa fakkaatu kennaniif yoo jijjiirame mufilleen hin jiru komilleen hin jiru. Amma garuu ija tuffii guutame. Maal fidan homaa keessa hin jirtan nu malee waan jedhu waan of keessaa qabuuf gaafa sirna
jijjiiramaatu biyya bulchaa jira yaanii lafa dhiitan odoo tuman dibbee kutan kana keessatti masgiidni nurra diigame rakkoo hamtuu kana keessa jira. Haalli kun yoo itti fufe gana lubbuu namaa galaafatuuf ta'a amma qabeenyayyuu kabajaayyuu gana dhiini jiga. Yoo dhaabbatee mootummaan kun of laale malee gana dhaabbatee jiga. Ayuduroonni amantiis dhaabbatanii of laaluu qaban waan kana. Akkamiin masgiidaa fi amantii kanas dandamachiisna? Akkamiin hordoftoota kana mootummaa ummata islaamaa amma masgiida hirriseemi amma immoo hordoftoota hirrisuuf isteeppii itti deemu jira. Masgiidni diigame jennee Huseenis Muhammadis Hasanis gana fiiguuf jiran jara kana immoo ibiddaan lafatti waxaluuf deemu. Sila kana ta'eef wanni kun tooftaa mataa isaatiin deemuu qaba. Dhaabbatanii laaluu qabanii. Yoo akkas hin taane gatii guddaa nu kafalchiisuuf deemu. Akka biyyaatittis akka hordoftoota amantii kanaatittis gatii guddaa kafaluuf jirra. Ni adatta yoo ta'e gameessi Hayyuu Sabbaa Jawaar Muhammad biyya san keessatti amantiin kabajamullee yoo jiraate sabni kabajamullee aadaan kabajamu eenyummaan kabajamullee yoo jiraate hundi isaatu yoo walqixxummaan waliigalee achi keessatti socho'e qofa akka ta'e amantiin achi keessatti illee kabajamu yoo ummanni Oromoo kun walqixxummaadhaan achi keessa kabajamee sabaaf sablammoota biroo wajjin sirna mootummaa kamuu keessatti ka jiraatu ta'e qofa akka ta'e jala muree organuu himee waggoota lakkaa'ee jira. Garuu gurra kanaan dhageenyee garachaan waan baasnuuf gatii kafalaarra. Waraana kaan keessaa bahee mootummaan ammas waraana amantii keessa seenuuf deema. Kun amma waraana siyaasaa fixee waraana amantiitii booda immoo maqaa farra nageenyatiin uummata keenya duguuguuf deema arguuf jirtan. Kanaaf uummata keenya dandamachiisuu qaba. Osoo afaanitti si qaba tuffii waan jedhu wayii kaaftee jirta. Dhugaadha mootummaan silaa akki gochuu qabu jalqaba osoo masjiidonni kun hin ijaaramin dura seera qabsiisuudha qaba. Ergamooyyuu sun ta'ee booda ammoo wanti silaa mootummaan gochuu qabu warra qaama mootummaa irraa wanti eegamuu qabu jalqaba seera kabachiisuudhaaf osoo hin ijaaramne yeroo ijaarsi silaa eegalu san waan san dhaabsisuu danda'uudha ture. Osoo humni namaa qabeenya uummataa irratti bahee hin raawwatamin jechuudha. Erga sun ta'ee booda ammoo wanti kamuu yeroo seeran ala raawwatamu hojjetamu dhaabbileen uummataa keessattuu wanti akka amma kaafnu manneen amantaa kunniin kuni yookaan seera qabeessa taasifama. Yoo jalqaba seera qabeessa hin taane seera qabeessa taasifama. Sanillee hin goone mootummaan kun. Deebi'ee ammoo yoo seera qabeessa kan hin taasifne taatee bakki sun ka barbaachisu taate dhaabbata hawaasaa kana mootummaan diiguu isaatiin kaasaa kennuudha qaba ture. Kaasaa kennee lafa deebi'ee kenna bakka wanti sun irratti deebi'ee hawaasaaf qubatu jechuudha. Kanallee hin goone jechuudha tartiiba kana tuffii ati kaafte santu xiqqoo waan keessa kiyya tuquu barbaada. Tuffii yeroo jennu waan ija dunuunfannee yookiin ammoo mootummaa kana waan jibbineef osoo hin taane tartiiba silaa mootummaan tokko waan hawaasaa tokko waan hawaasa bal'aa tokko dhaabbata hawaasa bal'aa tokko ka seera qabeessa hin taane akkaataa seera qabeessa itti gochuu danda'u silaa kana ture jechuudha. Kana godhee osoo hin argaminitti ammas diiguu birattu akkaataa hawaasa muslimaa itti dallansiisu tokko wanti kun dhaabbata jenneerra mana amantaati. Mana amantaa kana keessa dokumentii amantaa hedduutu jira. Qorqoorroo fi yookiin immoo gidaara qofaa miti jechuudha. Waan kana hawaasni muslimaa osoo keessaa hin guurratin akkuma ati amma duratti turite sanitti kitaabileen mana waliin diigamanii dhagaa jalatti hanga kufanii hawaasni achi dhagaa irraa guuree keessaa fudhatu taasisee jechuudha. Kun
tuffii mootummaan kun hawaasaaf qabu irraa wanti kun ta'uu danda'e. Tuffiin kun immoo maalirraa dhufe si fakkaata? Wantoonni kun isteeppii kana osoo hin eegin tokkoffaa jalqaba kabachiisuu dhabuun seera, ergasii ammoo seera qabeessa taasisuu fi dhabuun, yoo lafti barbaachisellee lafa biraa kenneefi kaasaa kenneefi immoo akka isaan ijaarratan gochuu hanqatee, deebi'ee ammoo keessayyuu akka isaan dokumantiilee amantaa keessaa guurratanii hatta waan silaa itti amanan san keessaa guurratanii akka diigamu taasisuu hanqatee mootummaan waan silaa ittiin diigu meeshaa makiinaa fidee jala dhaabee waan san gochuun tuffiidha. Tuffiin kun ammoo iyyuu maalirraa madde? Akkuma amma duratti jette san dhuguma amantaa biyyattiin amantaa islaamaatiin liqimfamaa jirti. Namichi gorsaa muummicha ministeeraa jedhe sanirraa maddimu. Abbootiin amantaa keenya kun waan kanaan wal qabatu si fakkaata. Abbootii amantaa yoo jedhu ustaazota dabalatee keessattuu hanga jijjiiramni dhufe jedhamu kana waan sheekotaa fi akkasumas ulamaa'itoota keenya fi ustaazonni keenya tuffii kanaaf madda jedheetiniin an akka nam tokkootitti fudhaa jechuudha. Sababni madda jedhee ani fudhadhuufi yoo argitee jiraatte yookiin immoo miidiyaa kamirrattuu yoo keessattuu muummicha ministeeraa argani akka saree yeroo abbaa argite akkam eegee lultii bara yookiin eegee mirmirsi. Ustaazonni keenya fi ulamaa'onni keenya hedduun isaanii bifa santu irraa mul'ata. Ibsa dhiyoo tana baasan kalee baasan irratti jechoonni isaan fayyadamaniitiin lafa kaayan waan haalata amma qabatama lafarra jiru kana waan wal faallessu tokko jechuudha. Inni sun maali? Akka mootummaan hawaasa muslimaa tuffatu warriin taasisanii jarri keenya kun yookiin immoo ulamaa'itoonni illee haa ta'u warriin dhimma amantaa geggeessan kun taasisanii. Kanamee akkamitti ilaalta? Tuffiin kun akka ani jedhu kanatti waan dhufe moo gara biraatirraa dhufe silaa'uu tuffiidha jenneerraa akka waliigalaatitti jechuudha. Dansaadha. Gaafii dansaa. Siyaadiif dura akka Yamana keessaa jedhe. Beektaa? Akka ammaati jettu dhugaa sunillee ma jirti. Haa ta'uti garuu Itoophiyaani uumamuma isiitu akkuma ka'umsarra siime lammi isii walakkaa nyaataatti hacuucaatti as geette. Ammallee irra guddaa isii akkuma saniin itti fufaa jirti. Uumama isiitu uumama yoo siin jedhu humna ittiin fedhii sabaaf sablammoota achi keessa jiran kana eenyummaa isaanii wajjin baattee walqixa keessummeessituun hin qabdu Itoophiyaan tasallee. Dhimmoonni sunniin keessaa immoo amantiin isa tokko. Akkuma atis beektu nu gaafa biyyi tun eessa biyyi teenna tamii jennee of beeknu irraa kaase isimaa homa mara qunqurtu tanatti of beekni. Isimaa waan hunda waliin maytee koofii barbaaddu harka mirgaattiin qabdee kaan irra ejjettu sanitti of beekni. Amma tuffiin suni nuuf haaraayyuu ta'uu hin qabu. Tuffiin injiru lakki nu tuffiin qabnu waan jedhu isaan dubbataa jiran sun maali? Ofii garanaanii magaalaa keessaa masgiida qulqulleessa. Muhammad faa, Hasan faa, Abdulleen, Abdurrahman kunniin maal ta'a? Masgiida caafii qabatee daangaa baha. Magaalaa keessaa seentarii irraa bakka fuuldura daldalaaf mijatu masgiida barbaada manallee gurguratee ba'uuf deema arguuf jirta. Tuffiini har'aa miti waan daangayyuu darbe yoom akka of kabachiisnus hin beekne.
dhaloota meeqarraa akka jirru Itoophiyaan urgan quucarsuu eegalte bubbulteerti. Duuda kenna irratti wirtuu lafee kennarra ijaaramte kana wallaaluu kenna waanuma xiqqoo isin nu gootu qofa hisaaba goonu. Takka biyyi tun akka biyya kenna taatu akka biyya sabab sablammii hundaa walqixxummaan keessummeessitutti biyya tana deebisnee hundee isii humna isii jabeessuu gadi dhaabuu san hin taane taanaan firixirixii isii baasanii balleessuu beektaa yoo san hin goone abaabayyoonni akaakayyoonni abboonni kafalanii nu itti tarree ilmaan kennallee itti taraaran kanumaaf abboo kanumaan nuun jette addunyaan nu akkuma ummata Oromootti dhimmi amma masgiida diigamuu kuni Muhammad Hassan Abdurrahman Kadir qofa odoon taane gammachuu Taaddasaa Baqqalaa Magarsaa fa'allee dhukkubsuu qaba. Jarrillee waan kana callisuun qaban. Dhimmi kuni dhimma amantii Islaamaa qofa ummata Muslimaa warra amantii Islaamaa hordofu qofa ta'ee itti fufa yoo ta'e numma Islaamni qofni warri Muslimaa qofa ofirraa dhaabu jedhee obboleeyyan kenna kan Oromummaa waliin qabu yoo waan kana nurra laalan isaanu gatii guddaa kafaluuf deeman ati nagaan buluuf ollaan kee nagaa buluu qaba nummoo masgiin odoo nurratti diigamu cisnee buluun Quraanni Rabbii akkasitti dhagaadhaan doozarii walitti cafallaqamee chawoo wanni mana fincaaniitiin walitti diiganii ani beekwa akki isheen illee akki hayyullee baratallee barsiisallee waan san itti fudhatee itti liqimsee biyya san keessatti Muhammadan hin beeku kuni waan ka'umsarra jiru ka'umsarratti kaaganan godhe wanni kun eessa akka inni deemu laal biyyi masgiida of keessaa firfirsitee Islaama of keessaa qulqulleessitee ijaaramuuf deemtu